Dasin dufne ati faahina laf midii sin qoramne irra deddeebine baay'ee si gorsine booda hoggaa kuftee akkanan koomanne waan baay'ee siin jenne. Halee guzaan qabaa bishingaadhaan muree engaddammoo firii bunaa takkaan guure tanumaaf hin ture waruuf iftaan illee kara biraan deemaa fatanaan jiraattus barsiisaa dhiifama naaf godhi hayyamaa. Wayinsi gaafadhaa yaa barataa fayyaa ati abdii boruuti mee maal yaaddaa biyyaa biitte ton fuulduraaf see kana eeggatti ala kanaan deemnaan biitti tun siin kufti cimee mucaa kooti. Qabxiin qusaatiin naaf guutii barsiisaa qalamni keen dhumu harkaa si barreessa. Dhibba siifiin kennaa qabxiinumaa miti akkasi gochuun koo si jaalachuu miti akkati waan barreef wallaala keeysatti si hambisuudha kun ilaalcha diinaati sirriitii. Illaa hafuu dhabuun bu'aa mataa kiyyaa amma danaaf baatee yaa barsiisaa kiyyaa kana boodaan anis kanarraa eeggamu baradhee waa beekee sammuun jijjiiramu biyyaaf dorgomu. Qaxaloonni hunduu kanneen abdii boruu bakka guddaa geenye biyya haa jijjiirru hunduu barumsarraa hafuu kan baay'ifne tokkummaadhaan kaanee harka wal qabanne tigeenya waa yaanne.